Maalirra akka bultu hin beekne akkasiisan. Nama follow isin godhee comment isinii barreessaa. Mee guyyatti viidiyoo shanii jaha gad lakkisaa bultan, viidiyoo comment isinii barreessaa, barna isin tuffadhaa bar. Anuma comment isinii barreessu argitanii akkasi beektanii bar, silaa isin tuffachuu kan koo jechuudha. Mee viidiyooma isin naaba, viidiyooma suuraa kiyya isin irra hojjettanii irratti ana arrabsaartanii suuraa kiyya post gootanii comment sii barreessaa. Mee namni yoo maqaa kiyyaan account banatanii comment sii godhan malee comment sii godha. An comment tiyya san akka qaalitti ilaala. Comment matii akkana barreessu san akka qabeenya guddaatti ilaala. Akka doolaaraatitti. Fageessee jechuudha, akka doolaaraatitti ilaala, achi ol fageessee. Lukatiyyaa gadi jirta, nama lukatiyyaa gadi jiru akkamitti commentiin godhaa? Ati na beektaadhaaf suuraa kiyya maxxansiteen irraa haasayaa jirta. An ammoo sin beeku kaa habiibti. Yaa habiibi. Sin beeku kaa, eenyu jedhee si maxxansa miyaan. Sanuu suuraa kan kee maxxansaa. Sanuu. Sanuu suuraa keef duuba kaadhee sirraa haasaya. Du'e kaa gaafa suuraa keessan of duuba kaadhee haasa'e. Wallaahi billaahi. Gaafa suuraa keessan of duuba kaadhee haasa'e du'e kaa, lubbuun na baate kaa bakka. Koodii keessanii na dhayaa. Gabbuu isaatii kiiloo keessanii na dhayaa. Likki kiiloo keessanitti bakka madaala ofii, madaala keessaniin meeshaa of ittiin safartan saniin na safaraa. Gaafa suuraa keessa maxxanse miti, viidiyoo kiyya na suuraa kan koo irratti na arrabsitanii gaafa dhufee comment sii godhe. Comment matana gaafa sii barreesse. Akka du'etti na qabi. Bas. An akkas. Deemi na maxxansi. Maal, Abiyyiin maxxansitanii arrabsaan jirtanii? Jawaariin maxxansitanii arrabsaan jirtanii? Abiyyi maxxanfamee arrabsamaa jira, mootummaadha. Jawaar ammoo itti aanaadha, maxxanfamee arrabsamaa jira. Habiibti, aan ammoo itti aantuudha jechuudha. Eeyywa, let's go. Deema. Isin ammoo gaafa suuraa kiyya maxxansitanii na arrabsitan, adaduma suuraa kiyya maxxansaa na arrabsitanii, adaduma viidiyoo, adada fuula kiyya argitanii, viidiyoo kiyya argitanii isin salawaata buuftanii jechuudha. An ammoo jechuudha alhamdulillaahi jiraa deema jechuudha. Alhamdulillaahi. Faaraa አንቺ ነሽ ውጪ faaraan isinii jechuudha. Follow na gootanii dhuftanii na jala teettanii eega gubattanii garaan keessan mixii baasee booda commentiidhaan simmeetii keessan jechuudha, waan garaa keessan isin yaade barreessitan. Jettee bara itti qoyi intala tana. Osoo ladda koo geettee garuu haxxishoo jechuu hin dandeessu. Haxxishoo jechuu hin dandeessu, ladda kiyya osoo ija tiyya foo dhaabattee jechuudha. Dhagaa ija si darba. Haxxishoo jechuu hin dandeessu jechuudha.